بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الدرس الرابع من كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين لعمر ابن يحيى ابن عبد الجبار رحمه الله. السنة الثاني من الهجرة. غزواتها: غزوة قينقاع في السنة الثانية من الهجرة حدثت غزوة ودان وبواط وعشيرة وبدر الأولى وقرقرة الكدر، ولم يقع في الجميع حرب، وفيها حدثت غزوة بدر الكبرى. غزوة بدر الكبرى وقينقاع والسويق. وقينقاع قوم من يهود المدينة أظهروا العداوة للمسلمين وخانوا ما عاهدوا الرسول عليه، فحاصرهم الرسول 15 ليلة إلى أن عجزهم وأدخلهم في قلوبهم الرعب، فطلبوا منه أن يتركهم ويأخذ أموالهم فقبل، وطردهم من المدينة مع نسائهم، وأخذ المسلمون أموالهم وحصونهم، ولم تمض سنة حتى ماتوا كلهم. درسين كأن خنرا كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، درسي أفرفة. متى كأن waggaa lammaffaatii fi taatee yookaan lola isiidha. Lola Qaynuqaa. الدرس الرابع السنة الثانية من الهجرة، وقال مفادا هجرة. غزواتها: لولا إسيدا. غزوة قينقاع، دول رسول صلى الله عليه وسلم قينقاع دولة في السنة الثانية، وقال مفاخيس من الهجرة هجرة في السنة الثانية، وقال مفاخيس من الهجرة هجرة حدثت نتاتي غزوة ودان دول ودان، وبوات دول بوات، وعشيرة دول عشيرة، وبدر الأولى بدر درا، وقرقرة الكدر دول قرقرة الكدر جم. كنن هندنو مكا دول رسول دولتي. ولم يقع في الجميع حرب، كنن هند خيساو لولين تاني هركان ولنجين. رسول صلى الله عليه وسلم دوله كرسن اتباهه كرتو akka carraatee warra kaafiraatiin walitti hin dhufne jalaa kutan waliin qunnamne jechuudha. وفيها حدثت غزوة بدر الكبرى، وقال لما فاخنا كيسة تاتي لولي بدر قدان لولي بدري قدان اللين كانته. وقال لما فاخنا كيسة أكسما قينقاع لولي قينقاع داس waggaa keessa ta'e. والسويق lola bachoo yookaan lola bassoo akkuma namuutti beekutti. Lolli bassoo kunis kan ta'e waggaa lammaffaa kana keessa. وقينقاع قينقاع tuni قوم من يهود المدينة. Gosa Yahudaa Madiinarraa taate. Yahudaan Madiinaa akkuma dura dabarsinetti gosa sadii turan. Banii Qaynuqaa fi Banii Nadiir, Banii Qurayda. Warra Ansaaraatii waliin qubatanii isaanii waliin hilfaa yookaan waliigaltee qabanii, gosoowwan kunii gosti hundinuu gosa taanii waliin waliigaltee qabanii, yaanii wal gargaaranii lola yeroo seenan waliigaltee qabanii waliin jiraatanii jechuudha. Osoo Rasuulli hin dhufin hin dura. Waqaynuqaa, lolli Qaynuqaa kuni, waqaynuqaa, Qaynuqaan tuni qawmun min yahuudil Madiina, gosa takka Yahudaa Madiinarraa tan taate, azharul adaawwata lil muslimiin, tan muslimtootaaf diinummaa fi xilaatummaa qabdu mul'ifatte. Gosti dura khiyaanaa eegalte, gantummaa eegalte, Yahudaarraa Banii Qaynuqaa. وخانوا ما عاهدوا الرسول عليه, ni ganan jechuudha. Waadaa Rasuulaa waliin seenan, walii galtee cabsanii. وخانوا, ni ganan, ما عاهدوا الرسول عليه, waadaa Rasuulli isaanii waliin lafa kaayyatee fi walii galtee cabsan. فحاصرهم الرسول صلى الله عليه وسلم 15 ليلة. رسول صلى الله عليه وسلم waraana isaatiin marsee halkan 15 itti marsee jechuudha. Marsee qabe إلى أن عجزهم, hanga isaan dadhabsiise. وأدخل في قلوبهم الرعب, qalbii isaanii sodaadhaa fi baaraga keessa galche. فطلبوا منه أن يتركهم, sababa sodaan qalbii isaanii seente saniif jecha, طلبوا منه, isarraa barbaadan, أن يتركهم, akka lubbuu isaan dhiisu, akka isaan hin ganne, ويأخذ أموالهم, qabeenya isaanii fudhatee lubbuu akka dhiisu, akka lubbuu hin ganne. Yaani lubbuu akka hin ganne jechuun kiyya akka isaan hin finne jechuudha. فطلبوا منه, sababa baaragaa fi rifaasuun isaan keessa dhufteef jecha Rasuularraa barbaadan, أن يتركهم, akka lubbuu isaanii dhiisu, lubbuu isaan baraaru, ويأخذ أموالهم, qabeenya isaanii fudhatu. فقبل, Rasuuli irraa hayyame. وطردهم, ni ari'ee, من المدينة, madiinarraa, مع نسائهم, dubartoota isaaniitii waliin. وأخذ المسلمون, muslimtoonni ni fudhatan, أموالهم, qabeenya isaanii, وحصونهم, mishigii isaanii ta isaan keessatti dhokatan, tan isaan tanaatu adawwii nurraa dhoorkaa, as keessatti dhokannee xiyyaan finna jaanii abdatanii isirratti hirkatan san warri muslimaa fudhatan. ولم تمض سنة, waggaan takka hin dabarre, حتى ماتوا كلهم. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa yeroo isaan buqqaase, isaan ari'ee, Shaamitti galanii qilleensaan wal qabatuu dadhabanii waggaan tokko osoo hin gahin hundi isaaniituu dhumanii jechuudha. Irra deebise. الدرس الرابع, درس أفرفادا، السنة الثانية, waggaa lammaffaa keessa, من الهجرة, hijrarraa. Waggaa lammaffaa hijrarraa duula isii keessatti ta'ee fi lola Qaynuqaa. في السنة الثانية, waggaa lammaffaa keessa, من الهجرة, hijrarraa, حدثت, ni taate, غزوة ودان, lolli Waddaan jedhama. Lakkoofsa takka irratti Waddaan قرية بين مكة والمدينة. Magaalaa xiqqoo takka Madiinaa fi Makka jidduutti tan argamu. خرج الرسول إليها, rasuulli gara isii bahee, ومعه 60 رجلا, nama 60n, لاعتراض عير لقريش، عير قريش. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kan baheef maali? Qurayshii daldala isaanii karatti eeggatuudhaaf. فلم يلحقها, hin dhaqqabne jechuudha. Rasuulli fi sahaabonni warra muhaajirtoota hojiin isaanii waan biraa miti. Alaaman isaanii irraa ari'anii, biyya isaanii irraa baasanii, qabeenya isaanii fudhatan. Xilaanni isaanii guddaan eega Rabbiin hayyama godhee fi Qureeshi. Saniif Qureesh irratti xiyyeeffatanii jechuudha. Daldala isaanii dhufu jiraa yoo dhagayan karatti bahanii eeggatu qofa. قرية بين مكة والمدينة jenne. Waddaan jaantuuni magaalaa xiqqoo takka Makkaa fi Madiinaa jidduutti tan argamtu. خرج الرسول إليها, rasuulli gara isii bahee, ومعه 60 رجلا, nama 60tu rasuulaa waliin jira, لاعتراض عير قريش. Qurayshii daldala isaanii karatti eeggatuudhaaf jecha gaalowwan isaan fe'anii meeshaarra fe'anii Shaamirraa gara Makkaa oofan afaan bahanii gartee harkaa booji'uu barbaadaniiti falam yalhaqahaa hin dhaqqabne jedha. Darsiin lammaffaa lakkoofsa 2 irratti Bu'aat kan jedhamu Bu'aat jabaluun jihati Yanbuu' lola takka kan yaani jabaluun gaara tokko jihati Yanbuu' kara laga Yanbuu' ja'amutti laga Yanbuu' ja'amutti kan arkamu kharaja ilayya Rasuul sallallahu alaihi wasallam Rasuulli garas bahe wa ma'ahu mi'ataa raakibin nama 200 jechuudha. Nama 200 kan yaabbiirra jiruutu Rasuula waliin jira li'ictiraadi ciirin saniis daldaltoota Qureeyshii karatti eeggatuudhaaf dhaqan falam yajidhaan arkanne jedha. Lakkoofsa 3 irraa haa dhaynu dhukkuma takka finna al-Ushayraa bikki jedhamtu waadiin qariibiin min Yanbuu' laga tokko Yanbuu'utti kan dhiyaatu kharaja ilayhi Rasuul sallallahu alaihi wasallam Rasuulli garas bahe wa ma'ahu mi'ataanii nama 250 50 raakiban kan yaabbii qabaniitu waliin jira Rasuula nama 250 kan yaabbatanii deemanii waliin jira li'ictiraad ciirin sanillee daldaltoota Qureeyshii karatti eeguudhaafi jedha. Hanga meeqatti deemne? Hanga lakkoofsa afuritti deemnee jirra jechuudha. Lakkoofsi shanaffaadha qarqaratul kadri lolli jaamu mawdu'un qariibun min al-madiina iddoo takka madiinatti tan dhiyaattu saniif akkas jechuudha. Fi sanati thaaniya waggaa lammaffaa min al-hijrati hijiraa keessa hadathat taatee jirti ghazwatu waddaan lolli waddaan wa buwaaxi lolli buwaax wa ushayraa lolli ushayraa wa badrunil uulaa badriin duraa wa qarqaratul kadri qarqaratul kadris wa lam yaqa fi ljamii harbu san hunda keessaawuu lolli hin taane harkaan wal hin geenye wal hin arkan. وفيها حدثت غزوة بدر الكبرى سنما كيس وقال لما فا كيس تاتي لولي بدري قدان سنيس و لولي بدري تس كان تاي وقال لما فا من الهجرة هجرة الرأي يا لولي بدري كان تاي وقال لما فا كيسا ين هجرة الرأي. Wa Qaynuqaa akkasuma lolli Qaynuqaatis waggaa lammaffaa keessa wa Sawiiq lolli Bassootis kan tahe waggaa lammaffaa keessaa jechuudha. Wa Sawiiq lolli Bassoo kan tahe jechuudha. Kana lakkoofsa takka irraa yoo dhayne as-Sawiiq huwa naa'im an-naa'im min daqiiq al-hinqati wa sha'iir laafaa kan ta'e jechuudha. Harcee qamadii yookaan hurraa qamadii yookaa ficaa qamadii fi garbuudhaati sawiiq wanni jaamu jechuudha. Kharaja Rasuul sallallahu alaihi wasallam Rasuulli ni bahe ila hadhihi al-ghazwa lola kanatti wa ma'ahu mi'ataa raakibin nama 200n bahe falammaa sami'a al-mushrikuuna mushriktoonni yeroo dhagayan bikhuruujihi inni bahuu isaa yoo dhagayan harabuu ni fiigan jalaa dheeyse. Wa kaana ma'ahum isaanii waliin ni ta'e sawiiquun bassoodhaatu isaanii waliin ta'e alqowhu ni darban wahum haaribuuna haala rasuula dheeysaniin takhfiifan liahmaalihim waan fe'atanii deeman ifirraa salphisuudhaaf jecha bassoo ifirraa harcaasanii kutanii fasummiyat ghazwatu kan moggaafamteen jechuu lolli tuni ammaa duulli tuni bismihi maqaa bassoo saniini moggaafamtee guyyaa san sahaabonni bassoo hedduu arkatan jechuudha. ولم يقع في الجميع حرب لولين تاني يجو وفيها حدثت تاتي جرت غزوة بدر الكبرى لولي بدري قدان وقينقاع لولي قينقاع والسويق لولي بسودا وقينقاع بني قينقاع توني قوم من يهود المدينة وستك يهودا مدينة راقن تاتي أظهروا العداوة مسلم ما تملفت أظهروا العداوة عدو ما تملفت للمسلمين مسلم توتا عدو ما قبضوا البافتي وخانوا نجنا ما عهد الرسول عليه وان رسولا نرت ولي قلن ولي قلتيج أبصني يجد لكوي سلام الردكا هذا الرسول صلى الله عليه وسلم رسول ربي ندولة بنو قينقاع دولة بعد غزوة بدر الكبرى قالوا لبدري قداداتي لأنهم سببان ثاني قانون نجنا ما عاهد الرسول ما عاهد المسلمين عليه وان الرت مسلمة ولي جلنسان جنني وانتحكوني بكيسان حرمة سيد من الأنصار. Hogganaa gosa ansaararraa ta'e, yaani kabajaa isaati baqaysan. Fa'anzalallahu, Allahan ni buuse: wa immaa takhaafanna, yoo sodaattan, min qawmin, gosarraa, khiyaanatan, isin ganuu yoo sodaattan, fa'anbid ilayhim, darbi gara isaaniitti, waadaa waliin seentan, waliigaltee isaanii darbiif, alaa sawaa'in, akka walqixa taatan. Inna Allaha, Rabbiin, laa yuhibbu, hin jaalatu, alkhaa'iniina, gantoota hin jaalatu. Yaani osoo waliigalteen isin jidduu jirtuu yoo kaatee isaanitti duulte, akka isaan hin seene waliigaltee cabsitee, eega isaan waliigaltee cabsanii anis waliigaltee teessan irraa bahee waliigaltee nu jidduu hin jirtu jedhii beeksisi. فجمع الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ولي قبه، رؤساءهم، متوتا يهودا ولي قبه، وحذرهم، إسانيف دنينه، عاقبة البغي، daangaa namatti dabruu booddee isiidha akka aarsaa isaan kafalchiisutti himee jennaan، فردوا ردا قبيحا، deebii fokkattuu deebisaniif jechuudha. Warra Qureeshiin nu seete miskiina lolan beeyne, yoo nutti dhufte waan nuti taane baratu teessaa jedhaniin jechuudha. Yahudaan afaan malee, afaan hin dhaaddatuu malee afaan qaban duraanu. فأنزل الله، Allahaan ni buuse malee: قل، ji'in Nabi Muhammadu، للذين كفروا، warra Rabbii isaanii kafraniin، ستغلبون، injifatamuuf teessan، ستغلبون، injifatamuuf teessan، وتحشرون، baafamuuf teessan، إلى جهنم، gara jahannam، وبئس المهاد، waan afatanirraa ibiddi jahannam waa hammaatee jedha Rabbi سبحانه وتعالى. قد كان لكم، isiniif tahaadha، آية، mallattoon rasuulli haqa ta'uu Rabbii tokkichummaa isaa irratti isin qacalchitu، في فئتين، garee lama keessatti isiniif tahaadha. التقتا، ka wal qunnamanii walitti dhufan. فئة، gareen takka، تقاتل في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti qabsoy، وأخرى كافرة، وفئة أخرى، gareen biraa، كافرة، kaafira, karaa shayxanaa keessatti qabsoy. يرونهم، gareen kaafiraa tuni ni agarti، مثليهم، yaani dachaa isaaniitti arkan jechuudha. Warri kaafiraa nama 950, warri muslimaa nama 313. Warri kaafiraa warra muslimaa kana yeroo laalan hanga nama 1803 olitti arkanii jechuudha. Dacha dachatti arkan, ijee ija isaaniitiin ilaalan jechuudha. Kuni gartee mallattoo ajaa'ibaati. Waan mallattoo tokkichummaa Rabbii irratti nama qadheelchitu. Ummanni kaafiraa warra islaamaa yoo ilaalan nama hedduudhaaf ta'a. قد كانت لكم، isiniif tahee jira، آية، mallattoon tokkichummaa Rabbii irratti nama qajeelchitu، في فئتين، garee lameen، التقت فئتين التقتا، garee lameen walitti dhufe. فئة، gareen takka، تقاتل، ni qabsooyti، في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti، وأخرى، taanis gareen taanis، كافرة، kaafira, karaa shayxaanaa keessatti qabsooyti jechuudha. Yeroo humni harkan gareen kaafira قد كانت لكم، dhugumatti isiniif taatee jirti، آية، mallattoon، في فئتين، garee lama keessatti، فئتين التقتا، garee lama kan walitti dhufan keessatti. فئة، gareen takka، تقاتل، ni qabsooyti، في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti، وأخرى، tan biraa، كافرة، garee kaafiraati. يرونهم، ni arkan، مثليهم، dachaa isaanitti arkan، رأي العين، arkaa ijaa yeroo eegan. والله، Rabbii، يؤيد، ni jabeeysa, ni garga يؤيد، ni jabeeysa، بنصره، gargaarsa isaatiin، من يشاء، nama fedhe. إن في ذلك، kana keessatti، لعبرة، yaani gorsaatu jira, ittiin gorfamuutu jira، لأولي الأبصار، warra waa arkanii. وأظهر بعض المنافقين، وأظهر، ni mul'ifatan، بعض المنافقين، gariin munaafiqtoota، الولاء، aantummaadha mul'ifatanii jechuudha، لليهود، yahudaaf, yaani Wa adhara ni mul'ifatan, ba'dul munaafiquuna gariin munaafiqaadha, gariin munaafiqtootaa ni mul'ifatan, alwalaa'a aantummaa fi firummaadha mul'isaniif jechuudha, lil yahuudi yahudaadha. Waqaala ra'iisuhum hoogganaan isaanii ni jedhe, Abdullaahi ibn Ubay ibn Saluul la'anahu Allah, inni rajulun akhshaa, ani nama, ani gartee nama dhiiraa tokko, akhsha addaa'ira, akhshaanii sodaadha, addaa'ira balaa naannoytuun sodaadha, yoo kan kaanii warra gartee warra yahudaa kanaan kan lolu taate jabaatanii boru nu deebi'anii rakkoo nurra fiduun sodaadhaa jedhe jechuudha. وأظهر ملفة بعض المنافقين غري منافق توتا الولاء أنتما في فرما ولتقبل لليهود يهودا. وقال رئيس موغنان ثاني نجي عبد الله بن أبي بن سلول، إني رجل أني قرباتك أخشى كصداتو الدائرة، يعني بلا نانوت ummanni kun yoo nuti har'a lolleen boru nurra jabaatanii dhufanii rakkoo nurra fiduun sodaadha. فأنزل الله allahan ni buuse، يا أيها الذين آمنوا yaa warra Rabbitti amanu، لا تتخذوا اليهود والنصارى، لا تتخذون godhatinaa، اليهود yahudaa fi والنصارى warra kiristaanaati sin godhatinaa، أولياء firan godhatinaa، بعضهم gariin isaanii أولياء بعض isaaniitu walii firan godhatinaa. ومن يتولهم namni isaan maxxanfate، منكم isinirraa، فإنه منهم isaanumarraa. إن الله الله لا يهدي qaceelchuu القوم الظالمين qawmii zaalima Rabbiin hin qaceelchuu. فترى ni agarta، الذين في قلوبهم مرض warreen qalbii isaanii keessa dhukkubni munaafiqummaadhaa jiru، يسارعون kan jarjaran، فيهم أي في معاونتهم isaan gargaaruudhaaf kan jarjaran، يقولون ni jaan، يخشى ni sodaanna، نخشى ni sodaanna، أن تصيبنا دائرة balaan naanna'u nutti nu mudatuudha sodaanna yoo isaaniin lol. فعسى الله الله حقيقة أن يأتي بالفتح، أن يأتي فدون، بالفتح يعني بالفتح jechuun banatu isaan kana gartee isaan irra injifatu. فترى ni agarta الذين في قلوبهم مرض ما qalbii isaanii keessa jiru، يسارعون kan jarjaran ta'uu agarta، فيهم أي في معاونتهم isaan gargaaruudhaaf kan jarjaran ta'uu agarta. يقولون ni jaan، نخشى ni sodaannaan، تصيبنا دائرة musiibaan naannoo nutti dhufu, isaan kun yoo har'a lolleen boru nu jabaatanii rakkoo nurra fidu. فعسى الله allahan haqiiqaadha أن يأتي بالفتح isaan san iddoo isaan jiran san gartee si banu si gargaaru، أو أمر من عنده ammaahuu murtii isa biraa taate isaanitti murteeysanii, Rabbiin isaanitti murteeysee، فيصبحوا ta'uu isaanii jechuudha، على ما أسروا في أنفسهم نادمين wantoota gartee isaan qalbii isaanii keessatti dhoyfatan saniif kan sheenawan kan gaabban ta'uudha agartaa. وقينقاع قينقاع tun قوم من يهود المدينة gosa takka Yahudaan Madiina irraa tan taate، أظهروا العداوة للمسلمين muslimtootaaf adawwummaa ol baafatte, adawwummaa dirree baafatte. وخانوا ما عاهدوا الرسول عليه waadaa rasuulaa wajjin walii galan warreen gananii walii galtee cabsan. فحاصرهم الرسول rasuulii isaan marse، 15 ليلة halkan 15، إلى أن عجزوا hanga isaan dadhabanii، وأدخل في قلوبهم الرعب qalbii isaanii neqetti, rasuulli sallallahu alaihi wasallam qalbii isaanii sodaa fi baaraga keessa galchetti. فطلبوا من barbaadan أن يتركهم akka lubbuu isaanii dhiisu, lubbuu isaanii baraaru, akka isaan hin ajjeese، ويأخذ أموالهم qabeenya isaanii furatu. فقبل irraa qeebalee، وطردهم ni ari'e، من المدينة madiinarraa، مع نسائهم dubartoota isaaniitii waliin. وأخذ المسلمون muslimtoonni ni furatan، أموالهم qabeenya isaanii، وحصونهم mishigii isaanii ta isaan abdatan san muslimtootaatu fudhate. ولم تمض hin deemne waan dabarre، ولم تمض isaanirran dabarre، سنة waggaan takkaa'uu bikka dhaqan sanitti، حتى ماتوا كلهم qilleensaan wal qabatuu dadhabanii hanga hundi isaaniituu dhumanitti. أسئلة gaafii. ما الغزوات التي حدثت في السنة الثانية؟ Duulawwan waggaa lammaffaa keessa tahan maal faadha? Min banu man Banuu Qaynuqaa, Banuu Qaynuqaa eenyu? ماذا عمل معهم الرسول؟ Rasuulli maal isaan waliin hojjete? Maal isaan irratti hojjete yookaan ماذا طلبوا منه؟ Rasuula irraa maal barbaadanii? ماذا طلبوا منه؟ Rasuula irraa maal barbaadanii? نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.